Akanu zanda wato ta khabajam to ta khanya ti vera risaganta fanoromo tra tamsa sakalati ti nodul gakhne simbra go fanti ne mamadi turti gari zan walgeed le shanafa mana marena nukhari waga sadafa marsa jafa boro akke galo ibsamiram afya mana maricha bo sultan abdusalam walge khanila chi sebsa khankene no gato rawi kharora hoji jo taja sektoro tana micha to konto koni sani khambara baje ta khumala mafi khuda ja tra wa taman dia chun marin baldan rat khan ta sifa muta khwa de sani tra khana malas mudammi atta da mana maricha dia the akara gau to afya chi be sani rum walgeed le shanafa mana marena nukhari waga sadafa marsa jafa Guyo tala ma folitti asun akka gagge famu ade fannon wajra mana maricharra argame ni mulisam. Faidan hunda galese jurasi faya hawasaf kabu kabatama mulacha kajruna nora reti wajre gumsa faya anaso fi besi sem. Anachi hoji harum safi galmi misin soten jurasi faya reti ojatama jitruf saganta galati fanna gagge sitram. Muaddi muktar balino dukhuna kitanu deso. Sirni cerat erga munerga kanda barsan. Oganam biro egum safaya nanno rario buyasin Abdullahi. Indomina cha sale ana hangar adat tijiru kanding kesifatan tau eron. Sadar kanano ti ana sofi kemo kol kolina raga fi yero kabume kesa timil kesutin. Sadar kajal kabara ti kanar gamu tau efsaniro. Yero kabama kitis fituran. Ano tin natin yung jual kita makakay sa basus. Tokopan, sitaw, Akka ana sofiti abuti warra kuma sagali ol misin sakata no boya sinkasun abuti kabenya ne motar ke kale yeraddo te ke setti ergaman irra wisa malaka gocha torane sgalate fataniru ana sofiti abuti warra kuma sagali ol kuma ro mustan khangal bawon ke gomena no tutu esegi sandara lamas abuti kabeta ana angesira kundinu wechu Obbo Yasin Abdullahi itti dabaluun fayyaan bu'uura waan hundaa waan ta'eef hawaasni keenya qulqullina naannoo isaanii irratti xiyyeeffannoo kennuun hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Hanqinoota buufata fayyaa keessatti mul'atan furuuf biiroon eegumsa fayyaa naannichaa qaamolee dhimmi ilaalu waliin qindoominaa kan hojjetu ta'uu himuun hojiin qindoominaafi saffisa haaluma kanaan itti fufuu akka qabus obbo Yasin waamicha dhiyeessaniiru. Bulchaan bulchiinsa aanaa soofii obbo Maammad Saabiq gama isaaniitiin sagantaa kun qaamolee milkaa'ina hojii kanaaf tumsan Galati efacuf kan kopai tau himun. Torti torban lama ke seti karshi miliano afurtu kasi dior walit tika buna kaden diames ifsaniro. Insurasi barabara anda kiza turu kiza tim. Barada bris sadarka nanot toko pada udan. Sadarka piyat minister afaya akasumas. Itiana mumicha ministera harkaile barasa akasumas lagi raju. Barakanas Akumati kidanjar kamne rogo unda kamne undi sirna undet rumah chuda buya buya dan uji kana koracha de muda ana sakle rubeza anan toko parte tumure ana sobe di chu Hojinu kenne me milke su ke sati awas ni ke nya gehe ade dure kan ka wanto himon pare dar bes milka ina gel me su ke nya serer kana no ti hangge fridara ti bada sa vive kam tiar gecu ipsaniru Ara sobe mas hawa sa pan lago, misen sa bocu kai setis, ara ada tu reda, aka ana sobe, misen si, fayeda man insuransi fayada, nama kum sa gali di pipa sa teji pi shanta mi setin, fayeda ma teji reju, ana kai setiga, lapa di jira, tetta pin jira, da dar kali gara gara jir siju, fo da dar ka gana hunda musuarkan kanin, lapa di sani pumo, Osoni bi boji amin hawas ne asjiro kon kam ne asjiro kon bua bayi bunta kaisa bayi ab boji kamenya arado ta kenya kaisa jiran ano ta kenya kaisa jiran bunta kaisa iri sudan gele inca bata ni jiran jiran karap ab boji kamenya kamenya sana ki bujina dapata ojeda bayya be kusa zati yero sa worege hujicha ture chasa aradara hakani guya ojika
hojete gargar kode gama gabe rawiza hordofatre akasumat emas biro bayara kami nu diingera turi hundinu maka bulci sana zubiti kita kena tomai cumbar badai tu. Abu Muhammad Tirebaron, Hawasni Kenya Ficha Salena Radota Akuma Milkain Insurance Kanaf Jarraka Turtan, Milkain Hoji Manne Fichani Kope Surretis Gye Kesana Kabatan Hamana Jirani Jiru. Ogona Gwajire Fayyana Sofi Obosam Mahmud, Hawasni Kenya Hoji Tikenneme, Anoto Hundo Dursum Parsanti Di Bal Milkesu Isani, Hawas Abdata Mavi Karoro Motum Manka Wete Milkesu, Dikerti Isani Kanitimul Sana Kates Ipsaniru. Kijibatu niti wani sindele idani jechu itibonu kabda warri mana kana kaisa jiru warra mana kana kai ala jirus wan ana sofi kaisa tibarana dalagame refu bulchan wan eddu balla khase jira wan nama hala nama bonsu jechu Abu Hassan itu dewarun. Takabumma fayyabi fayyiru umma insuransi fayyabir kaneso. Farmasi fayyahwa sayuki modir farmasi. Bunun garho jiti gal chulle ifsanir. Lumarati sabuti kabinya ugusa insuransi fayyahwa sarka kalle yif. Tiger sagoroni fi kamule milkaino jikan abtum sanunda. Pada safi bi kamtina dada kenne meira. Jiddo ugalli madali gomsana muhari madal tota dabli adada radufani flenji khennu egalera. Lenji kun humna na barate fi lenji da miyo gumma da da biye ti khisa ti omishu jara gudda khanu mu da khun yomid jara gabas ni khan fi kadu balai te gasti balata mu balini sakitanu tinu de siti. Giddu galli ga'umsa naannicha madaaltota dhaabbilee adda addaa irraa dhufaniif qophii meeshaalee madaallii irratti leenjii walitti uffisan guyyoota 10 kennu eegale. Waltajjii kanarratti kan argaman daayireektarii olaanaa giddu gala ga'umsa naannicha obbo Khaalid Nuuree akka jedhanitti kaayyoo waltajjii leenjichaa humna namaa biyyattii keessatti damee ogummaa adda addaatiin baratanii fi leenji'an horachuuf carraa guddaa kan uumudha jedhan. Daayireektarichi leenjiin qofti gahaa akka hin taane ibsuun leenjifamtoonni madaallii barbaachisaa ta'e fudhachuun damee ogummaatti leenji'an irratti bu'aa qabeessa ta'u. Beekamtii argachuuf kan gargaaru ta'uu ibsaniiru. Waltajjii leenjii kun rakkoolee adeemsa sirna madaallii keessatti mul'atu sirna madaallii ariifataa fi bu'aa qabeessa gochuuf ga'ee olaanaa akka qabus ibsaniiru. Leenjichi ogeeyyii olaanoo mootummaa federaalaa irraa dhufanii fi madaaltota seektiraalii adda addaa naannichaa irraa dhufaniif kan kennamu ta'uu fi leenjichi guyyoota 10 walitti aanuun kan itti fufu ta'uu ibsaniiru. Akkasumas leenjifamtoonni leenjicha haala sirrii ta'een hordofuun hubannoo adda addaa fudhachuu fi itti gaafatamummaa kennameef karaa bu'aa qabeessa ta'een raawwachuu akka qaban cimsanii dubbataniiru. Dhaabbileen miidiyaa fi kominikeeshinii tamsa'iin HIV/AIDS dhaabbatoota taasifamuu keessatti itti gaafatamummaa isaanii sirnaan bahuu akka qaban himameera. Ogeeyyiin miidiyaa fi kominikeeshinii naannichaa gumaacha isaan tamsa'iin HIV/AIDS ittisuuf gochuu danda'an irratti leenjiin hubannoo cimsuu kennamu eegalee jira. Gabaasni kan saayizariyuuni Abdii Usmaan immoo bal'ina oduu kanaa keessatti nutti dhiyeessa. Leenjiin ittisaa fi to'annoo dhibee HIV/AIDS naannoo Hararii keessattis gahee seektara miidiyaatii fi kominikeeshinii irratti xiyyeeffate ogeessota miidiyaatiif kennamee jira. Waajjira eegumsa fayyaa naannoo Hararitti itti gaafatamaan waajjira ittisaa fi to'annoo HIV/AIDS kan ta'an Haabis Mohaammed Sagantaa leenjii kana irratti haasawaan kan eegalan yoo ta'u, tatamsaina vaayirasichaa yeroo ammaan tanaa dabalaa dhufee to'achuun gahee qaama hundaatiif jiraanna. Leenjii irratti argamuudhaan leenjicha kan kennan gaazexeessaan Daanyaacha 28 akka jaanitti keessumattuu dargaggoonni waa'ee vaayirasichaa hubannu. Dhabuun waltajjiiwwan hubannoo uumuun hammaattummaa vaayirasichaa akeekkachiisu dhabuu waliinis wal qabatee dhaloota miidhaa vaayirasichaatii geessisuu irratti hubannoo hin qabne uumeera. Ogeessonni miidiyaatii fi miidiyaa rakkina kallattii hedduudhaanis vaayirasichaan dhufeettisuudhaa fi dhaloota baraaruu irratti xiyyeeffachuu qabuus jiran keessattuu dhibee xiinsammuu roga vaayirasichaatiin dhufuunis dhibeen hawaasummaadhaaf diinagdee olaanaa waan ta'eefis hawaasni guutuunis waliin ta'uudhaan tatamseen vaayirasichaa dhaabuu qabaas jedhan. Leenjiin hubannoo uumu kunis guyyoota sadii. Di walitti aansuudhaanis akka turuus ibsameeti jiram. Daawwattoota kabajamtoota keenya kan daawwachaa jirtan tamsaasa kallattiitiin ta'eef irratti nuuf walgala kana gama keessa isin baragaa jirtudha. Amma garuu dhumattiin biyya keessa harkanneetti achiisiin dabarsina. Labsiin yeroo muddamaa naannoo Amaaraatti labsame dheerachuu hordofuun boordiin qorannoo raawwii labsii yeroo muddamaa hojiiwwan itti aan ilaalchisee ajaja waliigalaa labsii yeroo muddamaa waliin mari'ateera. Oduu biraatiin bakka bu'oonni paartilee siyaasaa Wixinee Mammataa Haqaa cimsa biyyaalessaa irratti mari'achaa jiru. Gabaasa maddeen biyyaalessaatiif Mammad Toofiq bal'ina isaa keessatti nutti dhiyeessa.
Boarding korano rawi labsi yero arifachi sana no amara hojile yero itian rawo tamane lalchise ajaja waligala wali mariateram. Erga labsi chira debit and erate rawi hoji jirus halek abatama amma jirufi akasumas di motabro rati mariateti jirachur atu ibsamim. Hojina nichati nagenya warabu surafi hojatame nagenya argamsi surafi iti churafim amma sojilin jichimon hojatamu kaban akka jirani lakhan eramim. Boardichi bati wenjaan darban garana nichati maludan hordofi taisa turu marichan kawo ragana manamari bakabu otom matarrati argam. Kami niat desam. Bakabonni partile morkatota witine imamata kajam sarati mariate jiram kutale biyetti heddu kaisatti waldabde walitti buinse cima fi serre mirgana moma caburra kan kai haqni ciyumsa barbaaj saatum ibsameram kanafisi garen ogeji imamata ciyumsa unde fame witine imamata kaajumsa qoppe sun tumurame jiram kinde isan gare ogeji kaneni doktor taddasa kasam witine imamata ciyumsa bakabota partile morkatota tifde isani jirum qoppe witine imamata kana jota kuda shan kan fudate yotaw bakabonni awasa karatir matan gochun Aka dan damit akan ibsame jirum Imaman nukun mari waldu radu bantas famin boda niraga jadame ti jiram Khayun utine imamata kana yaro hojir oleti Sirna siyasa nagenya wara arara olantumma sehera hak afi demokrasi merkenai su ijarut afi Aka taisi ibsame jiram Guyota sagalan dufan khaysati gama metrologi tin romni aka omamo fi halon ni gumachan bifa wal madalun aka jamo ibsame jiram. Boro makanan nano wan adada hangga tumura arfasati roba salpada hangga jiddugalei sati aka argatan ibsame jiram. Ragni tilma malakofsa aka agar sisuti khutalen jiddugalei sa kabab hafi kibali tabiyati toko toko roba jima ni argatus jade ragni metrologi biyolei sam. Godina ilu ababor jima godina le shahunda godina le arsila meni fi magala finfinne godina Gojjam baham godina wallo kaaba fi kibba magala shaggar shwa kaabam godinaale nanno sidama godinaale nanno kibba etiopia godinaale nanno kibba lixa etiopia fi akkasumas godinaale nanno jiddugaleysa etiopia roba idileti dihote ni qabaatu jedhameti jiram akka ragni meteorologi biyoleysa ibsotti bakka tokko tokkotti roobni ciman ni roobas jedhameram akkasumas godina bunno badalle godina guji lixa fi godinaale boorana lamin iddowan murasa godinaale harag lixa fi baha nanno tigrayti Godinalen kibba fi bam akkasumasi nanno somaletti godina fafani fi iddolen protoko toko roba salba akka argatan himame jiram egan dawotota khabajantota kenya odon yero khana folette kende fenesi marangenya khana fakata odol gal khana tiojina dinamudin ture wanor doftami kala ni khanya gutala ko pelen kenya khanne protofani turti gari